waan mana amantaa kana keessatti ta'aa jiru dhugaa waaqayyooti. Waan mana amantaa kana keessatti ta'aa jiru dhugaa waaqayyoo ilmi dubroo Maariyaam ragaa kooti. Tokkoffaan sanyummaadhaan kan guutamedha. Kan yeroo isiniin jedhu jarri gonkumaa Oromoon paappaasii ta'uu hin danda'u, sabni biraa paappaasii ta'uu hin danda'u, gonkumaa Amaaraadhaan ala paappaasii kan ta'u hin jiru. Ani dabriintu dhalannetti koo afaan Oromoon odeessinaa nu qassabsiistu kan jedhee jiramu. Daaqonootaan waan baay'eetu jiramu kan isaan nutti fe'an. Lagaallaan machi daaqonaan nese yeroo jedhamaa turan jedhamaa turreewu. Har'ammoo paappaasiin muudamnaan damsiraachiin taqorrata akkanaan jedhan isaan waan biraatiif miti guyyaa baay'ee ilaalaa ija amantaatti ilaalaa maal rakkoo qaba yoo abboonni baay'atan otoo akka amantaatti ilaalle isaan waa'ee amantaa miti kan isaan dhibee isaan waa'ee polotikaati Amaaraan biyyadha Amaaraachaan Itoophiyaa jechaadha jedhan yaadu isaan hubadha waan hundi yeroo isaanii ta'udha jechaadha waan hundi akkaan isaanii ta'uu barbaadu isaan hubadha har'a muudan isaan. Garuu kan beekuu qabdan namni tokko jechaadha hubadda namni tokko warri har'a muudaman warri irra deebi'anis fudhatan har'a irra deebi'anis kan muudaman walumaa galatti salgan muudaman kun gonkumaa dirree Oromiyaa keessan ejjetan dhugaan isin hin jedha namni isaan fudhatu isaan simatu hin jiru isaan luba miti gaa isaan lubummaan isaanii irraa ka'eera akka seerri dhutti akka seeraatti yoo deemne isaan qeesis miti paappaasis miti homaayyuu miti jechaadha. Maaliif seera waan cabsaniif seerri bataskaanaa immoo warra seera cabsan lubummaan isaanii irraa fudhatamu jetteetti. Paappaasii ta'anii osoo jiru paappaasii ta'anii muudaman miti garuu amma qeesii hin gaane yeroo ammaa kana. Sababi isaa cabsaniiru jechaadha seera cabsaniiru. Fitaa Nagistiin akka jedhutti cabsaniiru. Kanaafiyyuu kan kennes kan fudhates seera waan jikseef hin fudhannu nuti. Kanaaf dirree Oromiyaa keessa namni tokko kan ejjetu hin jiru jechaadha namni tokko. Gonkumaa jechaadha sababi isaa nuti abboota qabna jechaadha abboota hawwii guddaadhaan eegnu qabna abboota muudamanii guramanii ta'an waaqayyummoo yeroo dhihootti isaan baasa biyya garaagaraa biyya kutaa lallaba isaanii deemanii nu eebbisu isaan simachuuf nuti hojii guddaatu nu eeggata malee yeroo isaan kana faana awwaara kaasuu hin qabnu nuti isaan bakka barbaadan biyya isaaniitti fudhatanii agalan iddoo barbaadan sagal muudna jedhaniiru isaan. Haamilee sagal kana muudaniiru yeroo darbees dubbadheera kan isaan jedhan kan isaan har'a waan hunda bukeessaa oolan kun nuun ilaallatu hubadha nuun ilaallatu jechaadha sababi isaa nuti abboota qabnaa isaan kun immoo seera cabsaniiru muuduu miti waan barbaadanaa godhani sagal miti 1900 waa muudan nuun ilaallatu sababi isaa Oromiyaa irratti abboonni muudaman jiru isaaniin simachuuf qophiirra jira nuti kanaan ala. Ansaanii iddoo barbaadaniin haa geessan garuu dirree Oromiyaa irratti abbaan ta'an hin tajaajilan sababbi isaa seeraan ala muudamaniiru isaan kun sababbi isaa warroonni seeraan ala muudamanis keessa jiru duraan muudamaniiru seera mana amantaa guutee seerri hundi isaaniif guutee muudamanii paappaasii ta'aniiru irra deebi'anii immoo muudamuu hin danda'an yoo irra deebi'anii immoo muudaman lubummaan isaanii irraa fudhatama warri muudames warri muudes lubummaan isaanii akka irraa fudhatamu Fitaa Nagistii waan eeyyamuuf. Nuun ilaallatu bakka nuun bu'anii abboota seera cabsan nuti amma hin barbaannu. Maqaa abbaa kan ilmaa kan afur qulqulluu waaqayyo tokko nameen kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii kiristoos ijoolleen haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam hundumti keessan kiristaanonni lafa jirtan maraatti nageenya waaqayyo isiniif haa baay'eetu akkam nagaa jirtu ani nagaa kooti waaqayyo guddaan maqaasaa kan kabajameef kan ulfaate olol kan jedhe haa ta'u akkasumallee biyya garaagaraa teessanii sagantaa keenya miidiyaa sambii tuub kan hordoftan amantaa biraa kan hordoftan obboloonni koo ijoolleen oromoo hundumti akkam nagaa jirtu ani nagaa kooti waaqayyo guddaan maqaasaa kabajamu egaa guyyaa har'aa kanammoo kan laallu egaa akka mana amantaa ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa siinodosii manbara Takila Hayimaanooti egaa kan abbaa Maatiyaasiin durfamu dogumaa cabsaniiru qannoonaa cabsaniiru. Akkasumas paappaasota haaraa bispoopoosota kan duraan muudamanii sirra deebi'anii muuduudhaan seenaa ta'ee hin beekne kan seeraa fi dambii heera mana amantaa cabsuu raawwataniiru ta'ee kan hin beekamne jechaadha taasisaniiru muudaniiru abboota garaagaraa muudaniiru jechaadha
ega waya kana laalchi seenyutu mudame kami mudamani sajeru ega walif ibsina jichada waagni goftan ke Yesus Kristos giddu ke nyetargame ega jidi saro katanu five su sininjera akkasumas bakkuma jirta marat tarjumaab difamna ka kenya harar sumandu bro mariyam egum sergamota karannan kulkulota jalaldu gobotota hundu makisan hundu makenya fana hata ujicha igan matiyo waqayyo dogman cabira qannonan cabira akaseera mana mantartodoxiti ega icciti nigaragaratu jira icitin baratam to kofa icciti utubashanan jedama icciti utubashanan kana kisetti barnote icciti ta an kannama ifan jechar icciti ta ani so jirani icciti sun kanitti barru fakkenya fi icciti sillasi malakkate ila garen jirira garajirenyat kannu fide sillase maalumman sillase amma nu dandami kan irratti barannu da samboda icciti foni icciti namata o kristos icciti cuppa icciti qurbananne icciti du'a ka umsa jenne baran kana male mo icciti mana kristana torban kan jira mani mo juro icciti mana kristana torban irratti mo isani simmo kan irra debi ani kan namani fi kan irra hindebi amne jira acci kesatti icciti qurbana fi icciti cuppa narganna icciti torban kana kesatti jechara samboda icciti meroni taglili akkasumas lubumma qandili isan kana kana jechara lala kanaf askesatti amas taklilin lubumman meronin irrekanin debi amne jechara si ala makanin kennamne de jechara sir barno tamana mantage ni kisatti jechara kanaf lubumma qabusan kun waron tamuda man kana kesa qamni sadi lubumma qab kaneron sinin jedu duran lubaturani irattimmo pappasumma pispopposumma frataniru abuna saviros abuna zina marcos abuna ustatio si mudamaniru isarattimmo debiani malgodani pappasumma brada balanjechar akka fitana gistin jeduttisimmo higgini sakka jedutti jechar tizazi kitab tizazi ammana manta kenya fitana gisti ratti sakka barifamittimmo ega kanken lamata kan fudates kankennes lubumman sarra ka ujera jarri kul lubumman sani rakira chal lala ubadda sera lubumma kana sirna lubumma kana irra kan debi amne lala barattani tula ijollen cal jettani sirra waccan sirritu ubadda akka sera mana kristana kenyatti citi torba mana kristana kesetti lubumman irra debi ama jettani barattani tu meroni irra debi ama jerani simbarci saniru taklilin irra debi ama ndebi am kana fochar isanimmo epispoposuma fudataniru sera mana amantatin jechar sera mana amantatin epispoposuma apasi taniru debiani mo apasi antanjuru jechar kana animmo serri mana amantakinya kan kennes kan fudates lubumman sarra muluku ha kaujer isanimmo kana capsani guya harra senata embekne mana amanta orthodox tawado etiopia membere takla himanutin sera kana ballesite qannon afdog magic site jechar kanafiyu abboni kun mudamaniru abbota sagaltu mudame jechar abbota tor boromiya da afrika ni san jedani ega bakka garagaratti sar ramadani ture bakka garagaratti er garamadani mo wal makke semmo bitin sa juru jechar ummata lalu dan bakka politika sani tifta utti jechar fakenyaf amma kana dura mirabolla gatta bolla gabriel dani sambo de moddo bratti ramadan gara ararge sati mo mirabarsi bakkaramu nanno bragisan kanaf ega abba walda gabriel wallagga baha tigafatama mana lubumma wallagga baha kan turan abuna natnael fana kan hojjecha turan immo gasan afan romoni dando fana romo dandani wan baye kan ta isa turan idejecha dasani sabuna natnael fana ega abuna natnael tumu akamu damu ta ise jecha dasani ni waluma galatti kan simbeku qabdani kan amate hundi sayu politika rejecha da politika qofa rejecha duga dubachu arra sambata kulkulletti namati kristos guya sambata kulkulletti kanan ani sero ma guya tokko media korrattu wan soba sedubadde embeku infakke jesus jichar amma senitti liman wa mana amanta kana kisetti ta ajuru uga waqayyoti wa mana amanta kana kisetti ajuru uga waqayyo ilmi dubro mariam ragakoti to kufan sanyu maran kan guta meda kan eron sinin jedu jarri gonkuma oromon papasi ta undandau sabni bira papasi ta undandau gonkuma amara dan ala papasi kan ta unjuro
ani dabrin tu dalam netiko afan romono di sini nuk asaf sih tu kan jadi jeram, dah kono tan, waham bahaya tu jeram, kanisan nutifian, legalam macam dah kono ane se, yero jeramaturan, jeramaturio, haramu papa si muda mnan, dam seracin tak korat, akan anjeran nisan, waham beratif miti guia bahaya ilala, jaman tati ilala, marraku kabayu abonni bahaya tanu tu akaman tati lalle, isah waham mantah miti kanisan debe isah waham politikati. Amaran biara, amara cahani topi aje cahar jadi ni yadusan. Ubatda, wahanun dia ruan sani tau udah je cahar, wahanun dah kan sani tau barbarusan. Ubatda, baca tau biya kanati ni do demani do sani tuang guguda kani jaratan. Waham bayi kan tahe san je cahar, kanafu medam mak anama thaa, Harra muda ni san. Garu kan beku kapdan, nam ni toko je cara, hubar dah, nam ni toko wari harra muda man, wari radiebianis furatan, harra radiebianis kan muda man, walau magalati, salgan muda man kung gong kuma dere romya kisani jatan, lugan sening jara, nam ni sam furatu san simatun juru, isal luba mitiga, isal lubu man sani rakai rakasir redu, tak kasir ati odem, isan kesis miti, bapasis miti, homayu miti cara. Malif seirawan capsanif seiri bataskana mu warra seira capsan lubumman sani rafura tamu jetteti. Papa si taani sojiru, papa si taani muda mabiti garoma keisingani yeroma kan. Sabab bisa capsaniru cara seira capsaniru. Fitana gestina kajadut capsaniru. Kanafiyu kan kennes kan furatis seirawan jiksef in fura nunuti. Kanaf dere yeroma ya keisa namni toku kan ejjatunjuru jetchara namni toku. Guang kuma je cara, sabab bisa nuti abu tak amna je cara, abu tahui gudara ni ugu amna, abu tah muda mani guramani tan, wakayu muerori hoti sambas, biya gara gara biya kutala laba sani dia mani nu ebisu, isan si macuf nuti hoji gudatu nu ega tamale, irosan kana fana awara kasun kamnu nuti, isan bakka berbadan biya sani tifuratan ya galan, hidu berbadan hagi isan. Nunggaru nu ebi sundan dani, abban ufta undan dani, furat chundan dinyunu ti sanim barban nu fein. Seni gale, tau batu monu ti, itu beg nawan unda yuji cara. Kanafiyu, ega, ammas, waroni toko toko calje tani ani jitan, abban uta umali dan umuda mani nu tim furan nu cara. Nu ti seiraman naman taki nyaro cabu. Amma kana cahala nuti morming kenya sinodosi topia kana mormu udah jecara. Morma bakke jertani tecara namun ni sinigal. Seri cabera, heri mana mantah kenya, dambi mana mantah kenya cabdeti. Kana afiyu mana mantah kenya nufaya gamu, seri si nufaya kabajamu. Barno ni si nufaya kabajamu, dogman si, kanona si, derbi derbo yukan tufiti si nufaya kabajamu jenne. Warrota jiksan kana mormu kabna jecara. Jiksa juruga, fitana gesti rakan tae, kambarrae. Sera mana mantah kenya, kan itin dagunon ni, lubon ni, bersihon ni gara-gara, anitin halu jisani, bulman jisani, hundi tin acerati berrahejuru, nujala balisani ruantev, nujala absani ruantev, kan itin lubon ni muda man papa, son ni muda man, yo balisan, yo wanita ni koran anisani tin, wan hundi sa seratu, acin anitin jisani tin walseresan, walbulchan. Hundum tisayu, fitana kistirat tuan berrai finish abir. Isah abikana mo, isah abikana mo nufasir risani. Isah murmu kam najis car. Karena view serich abira, arah muda niro, muda garu nunu nilalatu. Ransani debia, ingat dekana dubat dera. Hamle segal muda najeran nirusan. Hamle segal kana muda niro. Yero darbis dubat dera. Kanisan jedan, kanisan harf wanun da buki saulan kon nun nun hilal latu. Ubatda nun hilal latu je cara. Sabab bisa nuti abotak abna isan kon musheraj absaniru. Mudu miti wan perbada nakuran ini segal miti kumari basagal wa muda nun nun hilal latu. Sabab bisa oromia rata boni muda manjiru. Isan ini si macuf kopi rajaranuti. Kanan ala ansani iddo perbada ini hagisan. Garud diri romi arah tabbantan in tajajilan. Sabab bisa o. Seirana la muda maniru sangkuni. Sabab bisa. Waroni seirana la muda manis kesa juru. Duran muda maniru.
seera mana amantaa guutee seerri hundi isaaniif guutee muudamanii paappaasii ta'aniiru. Irra deebi'anii immoo muudamuu hin danda'an. Yoo irra deebi'anii immoo muudaman lubummaan isaanii irraa fudhatama. Warri muudames warri muudes lubummaan isaanii akka irraa fudhatamu fitaa nagastii waan ijamuuf nuun ilaallatu bakka nuun bu'anii abboota seera cabsan nuti amma hin barbaannu jechuudha. Hin barbaannu. Kanaaf iyyuu nuun kan ilaallatu maalidhaa? Waa'ee abboota keenyaa qofaadha jechaadha. Kanaaf muudanis muudamuu baatanis nuun galchuu kanaaf bakkuma jirtanitti sagalee taasiniin jechuun barbaada. Sababbiisaa siinoodosiin kun mana amantaa keenyatti taasaa jira. Sanyiidhaan achi keessa galanii sanyummaa zaranyinnatii achi keessa galchanii uummata jeeqaa jiru. Waaqayyos nu dhagahaan jiru. Abboonni badaniiru karaarraa goraniiru yoo jenne nutu arrabsama malee isaan miti waan ta'eef kanammoo egaa uummanni argaa jirtu waan ta'eef egaa. Akka seeraan akka nu tajaajilan seera mana amantaa keenyaa dambii seera ishii akka nuuf eegan sirna ishii akka nu eegan barbaanna waan ta'eef abboonni har'a muudaman nuun ilaallatanii akkuma isaan jechaa turan heeggawwattiidha jechaadha. Kanaaf waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa jalaan dafee foormeeshinii jiru isiniin beeksisa waan baay'ee ka'aa jira uummanni Tigraayis qophii irra jiru egaa. Nagaa ta'a ulfaadhaa kabajamaa galanni waaqayyoof haa ta'u waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa bakkuma jirtanitti arjummaaf dhiifamni waaqa keenyaa araarsummaan dubroo maariyaam eegumsi ergamootaa kadhannaan qulqullootaa jaalalli duukaa buutotaa akkasumas egaa lafuma jirtan maraatti biyya keessas biyya alaas kan jirtan hundumti keessaniyyuu nagaa ta'a kabajamaa isiniin jechuun barbaada galatooma.